Yo shaayii waan hin danfadhee dhuguu qabuutan hin lallabdu. Lakki nama waaqaa akkas maali Lakki joo? dura maal jedhu dura nan ol seenu shaayii waan hin Lakki danfadhee dhuguu qabu. nama waaqaa akkas miti dhugaa. Sichi yoon iddoo biraa deemuu baadhee jenneeti malee qabda hunda isaa biraa dhugaa. Garuu ati baga nagaan dhufte. Ayii. Ameen ameen. Dhugaa. Targabbaa'e kaa lakkoofsa lamarra. Kan lakkoofsa lamarra teessu kun chiikota natti fakkaatti yeroo hunda. Irraftanii isin. Eh? Irraftanii homtuu mana jirtu. Lakki maal nuti amma galaa jirra? Eessa daandii deemaa jirtu moo? Sichi gara xumuraa sagantaa keenya. Laattee yoo ta'e malee kan fuudhe immoo yoo nan ga'us gubbaarra. Akkasii moo? Ayii caaluun deessaadhe. Akkasidha yaa'u. Kanadha warri haftan. Nagaanis ni haa ta'u nama waaqayyo akkam jirtanii wagge Nagaa jirtu akkami jira gooftaaf galatu. bakka jiraattanii sagantaa fixxanii jirtanii moo hogganaadha? Xumuramee Waan wayii bakka takka na dhibe ishee sin gaafadhanaa himtanii? Maqaa isaatiin darbamtanii? Ragaa kootu deebi. Kootu sagantaa daabboo shaayii jechuudha. Diinaa ol siyaasa hir'isaa ta'a namni. Bakka gaggeessituuttan si kansiluma. Sagantaa daabboo shaayii jedha. Era ruuteen dhufte hante intalatti ishiin itti raajjisu. Dhufte immoo laal qoshaashittiin. Hinduuta ishiin naan jettu sana. Ishiin duuta naan jettu. Anaan tokko bara 2017 ceetu hinduuta garaa dhukkubbii sirra garaa akkasii godhaa bulanaa jedhe takka. Waan inni jedhe sana hin jedhuuni. Darbattu. Qolloo qabi. Intalli kun idduma deemtutti ijoollee dhugaa rabbii mooritaruun baattee deemti mooyi. Nu darbattanii. Mana qollofte si darbattee kaatee qollofte. Maali immoo baay'ee qabna. Gurbichi eessa dhitee raajiin? Raajiin eessa dhitee? Na darbatte Gaggeessitu maali? Itti boddi. In agartuu piroofaayiliyyuu suura jala galtee dhaabbachaa jirti jaarsa ishiiti. Abbaa warraatiidha. Abbaa warraa ishiiti. Laala akkati ishiin jala galtee dhaabbatte. Nama tokko gadi darbatte taanaan. Nama tokko gadi darbatte. Sa'aatiin abbaa warraa kee kan afaan. Mee Abbaa warraa sa'aatii kee kan afaan ol baata. Nama tokko as keessa. Nan tokkina duraa waaqa. Rooti nan tokkina. Gaggeessitu sitti meera garoola. Sitti meera gaggeessitu. Suura kee ol baala. Amma faarfattuu tatis. Sa'aatii 8. Sa'aatii 8 as gubbaarraa. Sa'aatii seexanni hojii ishee hojjettu maal Daabboof shaayii jechaa jira dhugaa waaqaan naan jedhu. Wadii dara naa kennii deemi tajaajilan itti fufa. Ishiin seexana. Maarra bakka. Ani seexanni gurraacha. Abbaan hafuuraan kun irra fuudhama manaan qabu moo mana barbaada maal hojjetaa ammoo si. Raajicha dhaante raajii geessisu miti isa nu darbachaa ture. Maal tasgabbaa haasa'a. Maal ta'e maalu biloogte eessa gad dhufte abbaa haadha manaa keessas keessa hiraasi waamte. Galli Rafi. Sa'aatii kana raajii faana naasofnu nu haasofsiisuu barbaannaan keessaa kottu raajii haadha manaa keessas jiroo ta'e immoo fudhuu bahi malee waa biraa dhiisama.
Oduudhis. Dhiisa ammas waa'ee waldaa Waree biyya. addaa bisaa. binaasaa manaa keessatti yoo ta'e Dhiisi. mana Keessaan waaqayyootu kootu si Raajii. Abbaa hafuura. Pirofeet. Even. Atoo Pirofeet. raajiidha. Meemme Koota jaartoliin nagaagge. kee. Haasaa nuuf Jaartolii hin waldaa gaa. nuu dhiyeessinu. Maan narra riba sididee yaadu. tasgabbaa keessatti hima. Mee akka nama lafa Maaliif gabaan hin- ta'inaati tasgabbaa haasa. Tasgabbaa akka nama lafa gabaan ta'in. Bakkichumatu lafa gabaati kanaaf. Bakkichuma lafa gabaati. Booddee gurguratta waan ta'eef Maanni iddoon kun? suuta jedhu siyaasa Iddoon kun maal? Eela baate qannabbush. Iddoon kun Eela qannabbush dhufte. suuta jedhii sin jechaadha ola. Ala hamma akka nama sammuu Seeta. qabu tokkotti haasa'u suuta jedhiiti tasgabbaayiiti nama na gadi bu'i. hinaasoo. Nama na gadi bu'i. Asitti nu gorsuu dhufta moo iyyuu? Haadha manaa kee tasdiraayi. Haadha manaa kee barbaadaa dhufte nutti himi. Kanaan jedhu tasgabbeessuu hin dandeessu ishee. Rimuufinsi godhatu keessaa utuu baatee gati rimuuf nu gootetti. Na dhaggeeffataarti waa'ee haadha Maal si manaa miti amma dhaggeeffannaa? kanan sitti haasa'u. Maal nu dhaggeeffatta? Keessaan addina gaafadhu gootu. Maal- Keessaa wal gorsina. Warra Akka ati waldaa qabdus keessaan natti. Tasgabbaa'ii. Kanaan jala waan nu gorsinu qabu. Uff. Hin jeeqin Abbaa hafuuraan tasgabbaa'ii bira haadha manaan qabdu maal goota sirraa? Hin raftuu? Warra mana waa'ee jiraatu rafii saatii- Sa'aatii 8 maal hojjetame ammati asirra? Tajaajila dhuguma irraa Maaliif maqaa irratti? raajii kana ofirraa buusi kottu natti haasa'e. Maqaa raajii gadi bu'u ofirraa Maal buusitu irratti? kottu raajonni dhugaa dubbii waaqayyoo dubbatan sa'aatii kana onlaayinii irra hin taa'an sii galee maqaa raajii kana ofirraa Raajii buusiiti maalii kuni? kottu. Shamarran shaaworitti qabee Sigalee? rarraasaa bula kun baate. Maqaan ati baattee deemtu warra beekaniif maqaa kabajamaadha. Maqaan ati raajii jette Raajii. kuni warra itti dafqaniif warra itti beela'aniif maqaa kabajamaa. Warreen immoo maqaa kabajamaa kana baatanii deemanii sa'aatii kana onlaayinii irra hin taa'an. Warri dhugaa dubbii Ruut waaqayyoo kana dubbatan qalabuu jechuudha. Dhaggeeffadhu booda na gorsita. Kala- Sii galee Kalarii nama kan qabu gorsutti ruutii baay'ee kana saffisa qabu. qalamu. Siif haa galtu. Baay'ee nu gorsita baay'ee nutti himta. Maal goota sa'aatii kana onlaayinii irra wanta hojjettu maali? Sa'aatiin Sa'aatii 7 8. walakkaa. Saddeet ta'uuf ruubiin ruudha. Mee maal wanta? Maal hojjetu irraa buusi maqaa raajootaan balleessina. Kan akka keessan kan maqaa Sa'aatii raajotaa saddeet. balleessu. Sa'aatii Ofirraa saddeet jechuu buusuuf ruubiin deebi. kun maali kun? Hattuudha malee. Hattuun bir nama Maal rakkistee hojjetu? horii atti gaafa hattu. Biyya keenyatti akkasi garuu. Kun amala hattuu geggeessaa jirtu malee halkan keessa sa'aatii saddeet jechuu ruubiin ruudha. Maal fuutas gubbaarra? Raajii yoo nama Ruut- bakka kabajamaa rafa raajii lafarra. Waan tokko Maala tabbaa. Ruut Raajii addina maali gaafattus shamarran waan irraa tokko akka sagalee tokko irratti hin qabne. Hamman sitti maalan. waraabamaa jiru. Tajaajiltoonni mi'uutii irraa fudhaama sagantaan tajaajila. Raajonni warri kaan baqataniiru. Inni abbaa hafuuraan kun immoo nu gorsuu dhufe sumaamoo inni waan saa'e. Inni maqaa raajiin daldalu kun. Qoosaatti miti kan wangeelni bira ga'e akka kee fakka koo miti ishee maqaa raajii moo gaafattee asirra teessaa sa'aatii 8. Obsa. Kottu nyaata. Waldaan nana kuyyuu. Hin qabanne yaada manaan fudhannee. Hin fudhannee gaggeessitu duuba tokko. ta'a. Duuba taa'am. Waldaan nana Maaliin si beekna nama raajii ta'uu kemee? Maaliin si beekna? Waldaa lafaan si waldaan si beekaa? Ruuti inni deemiti. Inni deemiti ati garuu of eeggannoodhumaa sitti kennineera la. Eela. Si wayyisi. Dhaggeeffadhu qubna gara kun an suura kee mul'uun biraa qabala. Of eeggadhu. Sitti meera. Dhiisi. Booda maraatara. Hin boosatu. Abbaa manaas abbaas maatis mooteetti nama kan akka waan intiniitti bira darbina malee nama abbaa manaa fi maatii moo maal jettetti dubbatte. Dhugaa waaqayyoo namni kun nama waaqayyoo waggaa 4 bichaa jiraata hin argitu dhuma isaa immoo teessanii argitu waggaa 4 qofa jiraata. Irraaji. Ara raaji. Qosaatti miti kan wangeelli nu biraan ga'ame. Ammaasuu guddaadhaan gatiitu itti baafame. Kanarraa isin ittiin daldaltan qosaatti miti Harka kan nu biraan kennadhu amma. dhugaa imaanaan nu biyya. Gara waaqayyootti deebi. Raaji nagaan bulaa. Dhufumnu sagantaan itti afuufamu. Itti afuufamu. Raaji. Okay. Itti afuufamu. Dhagaan sin yaa baay'atu. Dhagaan diina keenyaaf raajii sobduuf haa ta'u. Raajii jedhee nama waamu kana. Raajii jedhee nama waamu kana rimuuf keessaa godhuu akka inni rimuuf nu godhetti. Haa ta'u isaan. Haa ta'u. Rimuuf si godhu moo
Nama waaqayyo. Haa ta'u. haa ta'u Haadha manaa haa as ta'u keessa jira kanaaf ta'aara. Ruutii fi ittoo raajiin geetuu haadha manaaf abbaa manaadha. Wal fudhadhaa deema. Wal fudhadhaa gala. Bakka. Irran bu'e abbe. laaj jetteen Anillee ta'innaan irraa eessatti irran bu'e. eeka Ruut bakka haara fuudhaqiiti nagaan bulaadhiin. Beenu been bakka paastarii si gallakkifneerra. Geetu been si gallakkifneerra kun beenu rakkoon qabu beena. Dhaqa bakka dhaqa. geet Saba noolaa wal qabaadhu fudhadhaa as deema keessa. lama lamaan wal Saba noolaa. qabachiifne deemna yaadayyuu lama lamaan wal qabachiifne deemna yaadayyuu isaanis kana hojjetu Warri kaan ijoollee waaqayyooti sagantaa barbaadu bakka noolaan qabiina. Nama raajii itti sa'aatii 8 ollaan irra teessan hin beeku sobaadhanni. Nama sobaati irraa of eeggadhaa dhaloonni dhugum dubbachuuf warreen sa'aatii 6 olii ollaanii kanarra teessanii warreen wajjin teessanis warreen tajaajiltanis muluun keessan hattootaa fi aja barbaadutu. Raajonni dhugaan dubbii waaqayyoo dubbatanii hin jiran dubaroonni yoo wal tajaajiltan wal tajaajila. Fakkeenyaaf ijoolleen biyya hambaa ofii keessanii wal tajaajila. Raajiin sa'aatii kana ollaanii irra taa'u faayidaa garaa isaa baajii guuttachuuf baajiidha yookaan immoo ala ifpures namoo impoppo impris tiroppe yaa kuruphee singinan kurup silim tirup maaluma jetta kurup kurup jetta birriin hin qabu kurup kurup sa'aatii 7 walakkaan asirraa maal hojjetta kurup bakka koo kurup taa'ee bakka gaggeessitu kurup ta'ee bakka gaggeessituuti. raajiin Raaj dhiisi bakkaadha manaa kottu isaa kaamma. teessu dura ibsitu dogoggore Oho bakka haadha manaa keetiin taa'e raaji dhiifama soori geetu jalqabni duraa taa'uun qabu soori even soori akkamii waan arganne even soori maal argata haadha manaa meeqaffaa barbaadaa irra sa'aatii kana sirra taa'e. bilbili tokko biyya keenya namichi reef bilbila bitata soori damma nyaachuu jennaan soorii miti ana fufaa qaburaa safarri na godhudha Lakki bilbilaan na jalaa tabalaan shayee waayifaan koon hojjetu daataan na jalaa dhumee maaltu si rakkisee galteen teessu waldaa lafaan tajaajiltu lakki be daataan sanaa dhume. guyyaa akka waraabessaatti rafaa ola gaa jedha Lakki daataan na jalaa dhume kunoo tokko silkiinis na diddee inni maal barbaade aayifoon yookaan saamsingii barbaadeetu silkiin na gumame. Lakki inni onlaayinii irraa silkii si barbaada waayifaa si barbaada gara lafaatti deemi humna keetiin tajaajili. Mar'imaan tokkommoo maal jedha mar'imaan na xaxame mar'imaan na xalafame edda si xalafame dhiistuure edda mar'imaan si xalafame maal goota sirraa eenyu giddiin qabeettu si fide ijoollee walaa tajaajilanii. iddoo amma dhufne argine isa dugdaachiise raaju hojii keessa Irra argitanii ollubaa namni tokko daraa bakka ollubaa namni tokko namni kun gadi rabbise maal argate jedha nagaan gadi maal jedha beektaa bakka geetu jedhumiti tarkaanfii cululuqaa maadha beektam ollaa waamu naan geetu maadhiiti kun hattuudha ligakkaata. yoo jedhe tajaajila irra buleetani du'aa koorra faa jira maal taatanii Nama waaqayyo mataa waynaa dhukkubaa naa kadhadhaame. Anoo kadhannaarran ture. laakki Dhufte ati mana waldaa dhufte kottu moditarii naa kenni deema.